السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمار كفوني كبجم توتا جالتم توتا ماتي سوسو توب أكم جرتو فياكي سني بكم جرتني تنقا سني فوا وردف توتا أمنتا مسلمة مراتف بقى ربين جيا جالتما في جيا كبجما جيا رمضانات اسنجه رمضاني سنبرا أكمي نبرا الحمد لله باي بريدانا إجا ربين سمنا كينيا دعاي كينيا salaata keenya rabbii nurraa haqeebalu du'aayii waliif kadhachuu hin dagatina. Allaahumma takabbal minnana wasiyaamana waqiyaamana wadu'aana. Inshaallah hadda viidiyoo haaraadhaan dhufeera. Viidiyoon kun akkuma isin argaa jirtanuu jubniyaa jedhama. Jubnaa yookaan immoo chiisii irraa kan hojjetamu jechuudha. Nyaanni kun akka halaatti nyaatama jechuudha. Egaa har'a kana hojjechuuf kan dhufe namoonni yuutuubii kiyyaaf haaraa taatan sabiskiraayib, sheer, laayik kana gochuu hin dagatina. Namoonni maatii kiyya jala jirtanii viidiyoo kiyya daawwachaa jirtan baay'ee seen sin galateeffadha. Hanga viidiyoo dhumaatti na waliin tura. Egaa kana hojjechuudhaaf duraan shiiraa qopheeffachuu qabna. Shiiraan kun sukkaara. Sukkaara kubbaayaa tokkoof walakkaa fi bishaan kubbaayaa tokko ibiddarra keenya jechuudha. Hamma inni danfutti ergi inni xiqqoo danfee kahee hanga daqiiqaa 5 danfisna jechuudha. Loomii roobiin fayyadame jechuudha. Roobii keessa buustu yoo barbaadan itti cuunfatanii, yoo barbaadan immoo akkanaan keessa buustanii. Asitti zaafaraaniin fayyadame. Zaafaraanii kana malkiisaa jijjiiruudhaaf kan fayyadame malee waa biraatiif miti. Egaa hanga daqiiqaa 5 lafa keenya amma asitti gara bukkootti isin dabarsa jechuudha. Aannan kubbaayaa tokko, hanqaaquu tokko, zayitii fal'aana 2, kamiiraa fal'aana tokko, soogidda fi sukkaara fal'aana tokko, jubnaa buukii yookaan chiisii kana baakingi paawdarii fal'aana tokko, asitti vaniiliyaa fi daqiiqiin fayyadame jechuudha. Dhiifama viidiyoo keessan gallee vaniilaan kana. Amma asitti aannan kubbaayaa tokko itti naqee kamiiraa fal'aana tokko. Kana hundaa bakka tokkoon itti naqe jechuudha. Fal'aana guddaa fal'aanni koo baay'ee guddatee garuu xiqqoon irraa naqe jechuudha. Akkuma barbaadan yoo takka tuusaniif kofa barbaadan itti dandeessuu hin dandeessu. Haala kanaan sochoosee hanga daqiiqaa 5 lafa kaa'a jechuudha. Akka inni takka tuunaaf kofa'utti haala kanaan cufee hamma asitti shiiraan kun bahee jira jechuudha. Qodaatti naqadha jechuudha. Shiiraan daffee jira haala kanaan. Haala kana ta'uu qaba jechuudha. Hanga daqiiqaa 5 danfuu qaba. Amma asitti daqiiqaa 5 booda waan hunda kana finneetti naqna jechuudha. Zayitii fal'aana 2, sukkaara fal'aana 1, fal'aana guddaadha jechuudha. Hanqaaquu 1. Soogidda xiqqoo. Jubnaa fal'aana 5 fayyadame jechuudha. Fal'aana 5 fayyadame 2. Sadii. Egaa walumaa galatti fal'aana kanaa fal'aana 5 fayyadame jechuudha. Maliif kun jubnaa danuu barbaachisa jechuudha. Ergiin haala kanaan itti naqee booda sochoosee ka'ee daqiiqii kubbaayaa 3 fayyadame jechuudha. Baakingi paawdarii fal'aana 1. Daqiiqii kana kubbaayaa 3 yoo bukoon keessan laafaate itti naquu hanga inni bukoon keessan bareedutti itti naquu hin dandeessu. Hamma maashinii kanaan fayyadame jechuudha.
hamma asitti daqiiqina barbaachisee jira jechuudha. Itti naquun qaba laafaa waan ta'eef itti naquun qaba jechuudha. Haala kanaan sirriitti sochoose amma kunoo maashaallaa ergiin bukeessee booda haala kana jechuudha. Daqiiqii xiqqoo itti dabaleen jira jechuudha. Hanga daqiiqaa 30 yookaan 40 kiisiidhaan cufnee bakka ho'aa keenya jechuudha. Amma daqiiqaa 40 booda maashaallaa tabaarakallaa kofee jira. Daqiiqaa 30 waan akkasiitii takka tokko kofaa waan ta'eef kunoo maashaallaa bukoon akkuma isin argaa jirtan baay'ee bareeda. Bukoo watti bareechuu bareechitanii sukkumuudha. Yoo maashiniin tees bareechitanii waliin dhahuudha. Amma asitti bakka lamatti baasee bakka afuritti baase jechuudha. Asitti bakka lamatti baase walakkaatti baase haala kanaan diriirse. Egaa halluu barbaadaniin akka barbaadaniin muruu hin dandeessanii. Ani garuu yeroo baay'ee haala kanaan fayyadama. Akkasitti muruu jechuudha. Isin yoo barbaadan geengoo geengoottis muruu hin dandeessanii. Waanuma barbaadan itti muruu hin dandeessan. Ani garuu haala kanaan fayyadama jechuudha yeroo baay'ee. Maaliif waan haala kana dizaayinii kana nan jaalladha waan ta'eef kanatti hin fayyadama jechuudha. Isin immoo yoo geengoo ta'uu barbaadanis, yoo rog-sadee ta'uu gochuu barbaadanis haaluma barbaadanii murtanii jechuudha. An garuu haala kanaan hin fayyadamaara. Jalqabas kanumaan hin hojjedha waan ta'eef haala kanaan hin muraa deemaa jechuudha. Egaa maashaallaa kunu asitti baasee jira muree hunduma isaa jechuudha. Zayitii abiddarra kaa'adhee ergi zayitiin xiqqoo ho'ee booda amma kun ammallee nooyine reef ho'eera jechuudha zayitiin. Kanaafuu ergi zayitiin giddu galeessa ta'ee booda gubaata isaa yoo ta'e waan nu jalaa gubatuuf giddu galeessa ta'uu qaba. Haala kanaan itti naqaa deemna jechuudha. Irra bobboosaa jechuudha. Amma kun asitti maashaallaa ofii isaatiif hoyyoon guddata waan ta'eef baay'ee bareeda jechuudha maashaallaa. Haala kanaan jalaa arra akka arraatti jechuudha zayitii fuutanii arratti naqxu jechuudha. Haala kanaan sochoosta jechuudha. Maaliif addiinsaa gadin deebuu waan ta'eef zayitii fuutanii itti naqxanii jechuudha. Zayitiinuma jalaa baastanii itti naqxanii akkuma isin argitan maashaallaa asitti bahee jira jechuudha. Malkiinsaas maashaallaa baay'ee bareedaadha. Amma asitti shiiraa silaa fideen keessa buusa jechuudha. Shiiraan sila hojjedha jechuudha. Sukkaara silaa fideen ho'aadhuma isaa keessa buuse. Haala kanaan waliin makee arraa baasa jechuudha. Keessatti niisu yoon keessatti dhiise keessa seena waan ta'eef fideetan haala kanaan saanii tokkotti naqadha jechuudha. Egaa maashaallaa baay'ee gogaadha laafaa miti akkuma isin argaa jirtanu. Tokko tokko yeroo namni hojjetu geemaatii yoo ta'es yoo jubniyyaa kana ta'es baay'ee laafa jechuudha. Kanaafuu kun immoo akkuma isin argaa jirtan baay'ee gogaadha maashaallaa. Amma lammaffaa eegaleen jira. Ammas akkuma silan siniin jedhee yeroo kana keessaa baastanii zayitii isaa qofaa irraa baastanii safaayaa kanatti naqxanii namoonni tokko tokko gizeedhuma keessaa baasu sukkaara keessa buusa jechuudha. Animmoo maaliif zayitii waliin keessa buusuu hin barbaanne ergin itti qooree keetan achirraa fuudheetan shiiraa kana keessa buusa jechuudha. Kun asitti maashaallaa bihee jira jechuudha tokkonsa. Amma gara lammaffaatan sin geessa na waliin tura. Ammas akkuma sila mure jechuudha. Sila sinitti meen ture sin haalluma barbaadanitti
akkuma barbaadanitti murattan jechuudha. Ani yeroo baay'ee kanatti hin fayyadama. Yeroo xabbasan hin bareeda jechuudha. Namoonni tokko tokko geengoo isaatti fayyadama. Geengootti kan fayyadamu jira, kan illee qodaa bishaan keddoosii jechuudha. Keddoosii irraa baasanii keddoottiidhaan mummuranii xabbasanus hedduu jira. Kan immoo dizaayinii adda addaa qodaa mana keessaa qabanuun kan dizaayinii babbareedaa muru sanaan muranii xabbasanus ni jira. Ani egaa kanumatti fayyadama yeroo baay'ee. Asitti mashaallaa kunoo bihee jira. Zayitii keessa argi baastanii achumaan sukkaara keessa natti naqxu jechuudha. Amma kunoo mashaallaa tabaarakallaa asitti akkuma isin argaa jirtan baaseen jira. Shiiraa silaarraa hafee qofan itti naqe jechuudha. Hojjannaan isaas baay'ee nama cinquu laafaadha. Baay'ee mi'aadha mashaallaa. Asitti abbaa soodaan itti naqe jechuudha. Silas immoo keessootti abbaa soodaan yoo barbaadan keessoo isaatti naquu hin dandeessani. Angaroo keessootti naqne harkatti naqe jechuudha. Egaa mashaallah tabaarakallah akkuma isin argaa jirtan baay'ee gogaadha. Keessoon isaas illee baay'ee bareedaadha. Baay'ee mi'aadha. Hojjannaan isaas immoo waa nama hin cinqu. Hundumti keessanuu manatti hojjadhaa ilaalaan siniin jedha. Egaa namoonni YouTube kiyyaa faraa taatan subscribe, share, like naa gochuu hin dagatina. Waan na hordoftaniif baay'isee sin galateeffadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan Mubarak.